Ayyee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota chaanaala KLTV'dha. Hundumti keessan akkam jirtan? Kun jeeneraal saayikooloojii barattoota fireeshiitiif kan qophaa'ee akkuma yeroo hundaa dhiyaatu isiniif dhiyaatedha. Jeeneraal saayikooloojii for firee istuudant chaapter 6 wichiis saayikooloojikaal difeensi makaanizimii kan jiru kana. Maal jechuu akka ta'an saayikooloojikaal difeensi makaanizimii maaliif akka fayyadan maal jechuudhaaf immoo akkatti asirratti isaan ta'an tokko tokko walii ilaalla. Isaan san keessaa isaan walii galaan gara 10 firaa'uuf kan qopheessee diviloppi godhe garuu isaan san keessaa muraasa isaaniidha naannoo gara 8 walii ilaalla. Maal jechuu akka ta'an hunduma isaaniidha tokko tokko ilaalla na hordofan akkuma yeroo kamiyyuu afeerraa kiyyaan isin hin jaa. For fraud our personality is outcome of continual battle for dominance among ID, ego and the super ego. Fraud namichi jedhamu kanaaf personality keenya personality kan nuti wanti nuti jedhamu eenyummaan keenya kan murtaa'u ego ID super ego jennee kan yeroo darbe viidiyoo warri liinkii jalatti isiniif hin kaa'a viidiyoon asirraa kutamee hafee ni jira. Viidiyoo san liinkii jala seentanii ilaaluu dandeessanii liinkii isaa isiniif viidiyoo kanarra isiniif kaa'amee jira. Viidiyoo kana jala seentanii ID maal jechuudha, ego maal jechuudha, super ego maal jechuudha akka ta'e hunda isaaniidha tokko tokkoon adda baasanii ilaaltanii. Kanaaf ID, ego fi super ego yeroo mala sammuu dhala namaa sana keessatti wal lolanii jechuudha, wal dhabdeetu uumama. Super ego, ego, ID wanti maal jechuun akka ta'e akkumaan isiniin jeessan viidiyoo jala ilaaltanii isiniin jee. This constant conflict between them is managed by psychological defense mechanism. Isaan sun wal dhabdeen ID dha, ego, super ego dha sun immoo hundumti isaaniidha kan manage ta'an karaa psychological difeensi makaanizimii kanaan maaneji ta'anii jechuudha. Difeensi makaanizimii are unconscious tactics that either prevent treating material from surfacing or disguise it when it does. Amma kana jechuun maal jechuudha? Difeensi makaanizimii jechuun unconscious tactics jechuudha. Waan nuti amala sana akka qabnu beekuu dhabuu dandeenya, beekuus dandeenya garuu unconscious jechuudha. Waanta itti yaadamne tokko wanti tokko akka tasisi qunname sanii waan san akkasii manage godhu jechuudha. Fakkeenyaaf Fatima naan bikkooyii tokko deemtee waan baay'ee si jibbisiisu tokko agartee amala hin taane tokko agarsiisa. Amalli ati agarsiisu sun makaanizimii jechuu difeensi si godha. Waan sanirraa akka ati qusattu yookaan wanti sun wanta si hin taane amala keetii wajjin waan waliin bin ta'uusaadha kan manage si godhu jechuudha. Difeensi makaanizimii jechuun karaa itti waan saniin ittiin difeensiif goonu mataa keenya saayikoolojikaal piroobilemii keenya hundi isaaniidha kan difeensi itti goonu jechuudha. Sam saayikoolojikaal difeensi makaanizimii aar diskas dibiilloo jaa isaan kun tokko tokko ilaalla. Chaanala kanaaf warri maatiin haarawa taatu hundumti keessan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Warri chaanala kanaaf haarawa taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Akkasumallee warri viidiyoon kun isinitti tole immoo hojiin aan hojjadhu isinitti tole koomentarii naa barreessaa akkasumatti. Like share godhuu hin dagatinaan isin hin jaa. Mee difeensi makaanizimii kan hunda isaaniidha kan handaawwitii keessan irratti isiniif qophaa'ee kaa'ame kana tokko tokko ilaalla. Jalqaba irratti repression jaa. Repression is defense mechanism that involves banishing, treating thoughts, failing and memories into unconscious mind. Kana jechuun maal jechuudha? Yeroo darbe motivating for forgetting ilaallee turre. Motivated forgetting in theory of motivated forgetting fi repressioning kun wal fakkaata jechuudha. Defense mechanism that involves banishing, treating thoughts, feelings and memories into unconscious mind. Wanta si sodaachisu tokko, wanta ati sodaattu, waan baay'ee sodaattu tokko akka wanta san tasa battala agartee sanitti wanta san irraa fagaachuu jechuudha. Amma fakkeenyaaf namoota tokko tokko agartanii jiraatan battala adurree yookaan bashoo arkeen maal ta'a? Ni ari'a jechuun waan san arguun barbaadu maaliif jennaan miidhaa wayiitti qaba oote. Nama tokko tokko immoo agartanii jiraatan gaafa waan akka bofaa yookaan jawwee maqaa bira dhooyte bofoo yoo ta'e maqaa isaa bira namicha kana bira maqaa dhoofte hin jaallatu jechuudha. Maaliif waan san baqqaa sammuu isaa keessatti baanish godhe fedhe osoo hin ta'in baqqaa waan san forgeet godhuu barbaade. Amma fakkeenyaaf namoonni biraadha balaan akka tasaadha konkolaataan rakkoon konkolaataadha. Balaa tasaatiin yoo balaan wayii tokko irra ga'e yoo yeroo san waan wayii tokko dhageeffachaa ture muuziqaa wayii tokko dhageeffachaa ture gaafa muuziqaa kana dhaga'u yeroo hunda balaa san kan yaadatu yoo ta'e muuziqaa kana ignore godhe yookaan baanish godhe jechuudha. Maaliif jennaan isa sodaachisaa ni isa dirreeffachiisaa yaada isaa san nyaata waan ta'eef. Kanaaf
ዲፌንስ መካኒዝም ጂቹ ዋን አከሲ ሪፕሬዘንት ዲፌንስ መካኒዝም ጂቹን ኢዛን አከሲ ሰኔቹላ ኤግዛምፕል አን ኢትዮጵያን ሃዝባንድ ሁ ኢዝ ዲፊትድ ባይ ሂዝ ዋይፍ ዊል ኖት ሪሜምበር ኦር ቶክ ኢት አገን ካን ጂቹን የሮባይ ነሞኒ ሃዳ መነሳኒት ኢንቱማ መንጀቹ አቲ መነሳኒ ዳው አባ መናቶ ኮቱምቴ ለሚ ኢትዮጵያ ተኮቴ ሃቲ መነይዛዳ ዮኒፊ አባ መና ሲዳቱምቴ አባ መናሱን ገና ዋይ ሰኒ ሰናሶን ጃለቱ ማሊጅናን ቃኒ ደይቹን ሰፉ ደ በቃ ማሊጅ ሰፉ ሐዋሳቲ ዋንቴ አባ መናዳ ሃዳ መናቲ ዳውሜ ዋይ ዋንሰኒ ዲቢሴ ያሶን ጃለቱ አቹማን ዳውምሲ ዘዘቹ ዳውንሰን ያደቹስ ደገው ሲምብርባዱ ዱበቹ ሲምብርባዱ ይቹለ ከኔነ ከናኩም ማልጅናኒ ሪፕሬዥን ጀናኒ ይቹለ እንይቲያኑ ሞ ዲኒያሊ ዲኒያል ዲፌንስ መካኒዝም ኒሞ ኢት ኢዝ ሪፊውዛል ቱ ሪኮግናይዝ ኦር አኮናውሌጅ ትሬቲንግ ሲቹዌሽንስ አም ፈከኛ ዋንታ ሲሶዳቺ ዝቶኮ ዋንታ ዲሶዳቱ ቶኮ ዋንሲዙን አከኑ ሞሚኒቲ ፉደቹ ይቹለ ዋንቲዙን አካቲ ዋኒ ኑ ሞሚኒ ቶኮቲ ዋንቲዙን አካንቲኒ ቶኮቲ ፈከኛ ፈፉደተን ነምኒ ቶኮ ቶኮ አባ መና ዮሪን ፊከነራዱቴ ዋን ጋፍ አባ መና ሉቡንጅሩ ሃቲ መና ጎዳ ቱርቲሰን ሁንደ ሳዳኒ ጎቲ ፈኪኛ ቢከኒ ታይ ራተኛ ቱቲ ዋንን ኢሳፍ ዲሳ ቱርቲሰን ሻይዮ ካን ዲሲ ቱርታቲ ቢከሰኒ ሻይ ዲሲ ታካዋን እኒ ዱጉቴቹ ነገሩ ነሚቺ ዱጅራ ዋን ተሰኒ ዱጉ ካናፉ አካዋን እኒ ሻይ ዱጉቲ ሻይ ሰኒ ኢሳፍ ቁፔሲቲ ሂራታ ካናፋ ጀቹን ኢርጋራ ጋፍ ሪባተ ዲሲ ቱስ አካዋን እኒ ሉቡንጅሩቲ ኢርባተ ሰኒ ኢሳው ጂና ሰው አቲ ከነከነ ነጎዳ ከነከነ ናጎቲዬ አባ መናሰን እንጂን ሐሳዋ ጋፈ ዋንሰን አካባ መናሱን እንዱን ሰሙሺ ዘነከይሰቲ ሪኮግናይዝ ጎቴቹ ደካዋን እንዱኒቲ ፍለቲቹ ካንመ ዱዬጅሩ ካና አካዋን እንዱኒቲ ፍለቲቹ አካዋን እንሉቡን ጅሩቴቹ ኤግዛምፕል ሚስተር ገረሞ ኢዝ አን አልኮሊክ ሁ ዲኒስ ዳዝ ኖት አክሴፕት ቢንግ አልኮሊክ ካኔቹ ልቦ ነምኒ መቃን ገረሞ ጆቶኮ የሮባዬ ማልጎዳ አልኮሊክ ይደይ ነይሮ ባይ አልኮሊ ዱጋ አልኮሊ ፈይደ ነው ገሩሞ አከምጂ ፍለታ አካዋን አልኮሊ ኢንተርኔት አካው አልኮሊ ሱን አካዋን በዳቴቲ እቹን ነማ አልኮሊ ፈይደሙ ሚቲጂ አማናቹ ደገሩሞ እኒዋና ነማ አልኮሊ ፈይ ፈይደሙ አንተ አካዋን አልኮሊ ፈይደምነቲ ኦፋሳው አይቹ ከናፉ ዋንተ ቲቶኮ አካዋን ኢንተርኔት ዋን ኢንተርኔት ኮሞ አካዋን ቴቲ ጋፈ ፍደኑ ጀቹ ደንካን ኦጋኑቲ ዋንተኮ ሪኮግናይዝ ጎዱ ዲኖቹ እቹን when we refuse to recognize or acknowledge treating situation one so that you talk something in so that you talk malgona refuse gona to recognize go this now initian more regression regression is involved reverting to immature behavior that have relieved anxiety in the past kanajechu nimmo one gafa durani sense arso to ko vratte gafa jolluma keti one inqufin to ko anati galemanin gatin to ko gafa guddette amala jolluma sanqabachu fakkenya famma berisisota master kunkan diploma dandofani kollo university undu makisettu negertani ojjetota degree beratan kan ogertan beratota ojjin hirire senen hirire di bani senen hiriran jechu jechu cafe gafa nyatan akwan jollitte jechu akwan ammeiro kana maltanitte akwan amma kana amalli jolluma sunitte dagamachu jechu amma ካፌ ባይ ነው ጋና ካነጆ ካፌ ረቲ ባይ ኢንሳኒ ካኒ ንይረን ጆሌዳ ጆሌ ጋን ሲንጆ ጀቹን በቃ ንጅራም ያንግ ወርጀኑ ካና አዳልቲኒ ሞ እንካን በሮስ በጌሶኒ አስከይሰ በረታን ዲበኒ ዋንስ ላጋፈ ጆሉማ ጎዱቹ ቀበንሰን አማንተ ነጋፈ ጎደን ጀቹ ፈከኛ ካናኒ ሞ ካና ካን ጎዱ ሞ ዳይሬክትሊ ሲን ዳይሬክትሊ ጎዱ ለንደኛ ከራን ዳይሬክትሊ ዲጎ ነው ፈከኛ ነምቶኮ ዮኒ ፊጋፈ ጆሉማ ሳዳ ሐርማ ሐደሳ ቁፉ ባቲ ጋፈ ጉደቲ መነብሩንሳ ፊሰታ አይ ቢከዲሚ ቁበሳ ጡጣ ቅልቀም ዋን ፈቴ ፈተሳ ጡጡ ደንዳ ከሱመትሊ ስክሪፕቶኛቹ ደንዳ ወንድ ወሪ ነከናቁ ማልጀናኒ ሪግሬሽን ይጀናኒ እቹ ራሽናላይዜሽን ጊቪንግ ሶሻሊ አክሴፕታብል ሪዝን ፎር ዋንስ ኢን አፕሮፕሪት ቢሄቨር ካነቹኒ ሞ ጋፋቲ ዋን ተኮ ጎዱ ጆቹ ደደብዴ ዋና ዋሰ ከይሰ ፍሮታ መቀብቱ ዝኮ አመላከ ከደደብን አመላከ ይትሰኒ ዋና ዋሰ ከይሰ ፍሮታ መቀብቱ ኮ ጋፋ ከንቶቹ ኤግዛምፕል ሜክ ባድ ግሬስ ስቴት ዘ ሪዝን አስ ቢንግ ናውሌጅ ራዘር ዛን ግሬት ኦሪንትድ ከነቹ ማይቹዳ አቲ ቀብቲ ደለጉ ደደብዴ ግሬዲንግ ኪ ጋፋ ገብዌ ዋንቲ ጀብዱ ዋንቲ ኑቲ በረኑ በሩ ቤኩም ሰማኔ ቀብቲ ፊሚት ይጀቴ አኳን ቤኩም ስኩም ቀብቲ ጫለቲ ሐዋሳ ከይሰ ቲ ከሲ ቤከ ማንቴ ከካቢ ኩምስኩን ቀብጢ ጫሉ ጎቴ ጋፋ አሶይቶ እቹ ኢሳና ከናኩን
rationalization jene wana wasa kaisa pulota makabu adepta bila amala kiti kenu yechu asiti wante dawa chuka bten ati wanto kogodu dadabda wangu chu dadabdi sani vigaru dadabina kiri kogunais godura wana wasa ni furutu toko gava diversity kani tu yechu da ini tenu mo displacement tira. Displacement is a defense mechanism that involves a cross pressure failing toward a person who is less threatening than the person who is true target of those failing. Can you chuma chuda? Amnema to kote arte, namni titi arte sun, bahaya isu dah kisote. Ma fakinya, beratan kelas itu bersisa dah wuli bui, ara bersisa dasan, ara bersisa ni sa arsisan, gafa fude berata durumit bau ye chuda. Displace kuda ye chuda. Basi la kam arisun irati bahamu kabu, kan irati manifesti tu kabu. Bersisa ture garu bersisan berata kana ke bayi berata aku wan bersisan sudah tu lufe berata rati arasan bu yucu da gava namni toko wan berarti wan itu arasan ise wan berarti arabu fakinya hitting your boss but taking it out on family members atiga bayi manager ke umkan bulca biro keti umkan ogana biro keti bayi jibita garu jibinsan arasan hunde erom tu pulatte garamati galjite Gramati galjite aku am mati kesusun si arsan itu. Arasan, ara manager orang kan organa keti sama mati raga apa batu displacement itu jamaah cula. Dan azar defense mechanism is projection. Defense mechanism that involve attributing one's undesirable feelings to another people. Ama pakai nyap mal je cula. Karena je cun, amala that involve attribute one's undesirable feelings to another people. Ati amala ranjala tamni toko akawan amala namati itu amal likhesun amal silati kabdusun akawan amala namati itu gafa asu itu cula asila kan undesirable ti amala keti fili keti wang kisah kejuru garu amal lisun akawan kan namati itu influenta cula projection je cuni aw just as you can understand from it isne simply we can say that projecting on the another person je cula example a paranoid person uses projection to justify isolation and danger. Kane chuma chula paranoid namni kopa demu namni washa kutoko chula namni ba iwasha kutoko mal fayida projection ifayida malibi to justify isolation and danger. Nwan namni kun abulun kun narsa abulun kun narsa kun abulun kun narsa je ifi washa kagaru sababu ifi washa ku mal fudata isolation ifi anjeri dana fudati sebab kanatif. Narwan abalu narsofin kubali ma. Wan abalu nar suspect kuda itu la paranoid wanti puan shock wan unda shock wanti itu la. Isan kuna kana ini tiada more reaction formation itu. Defensive mechanism that involves a tendency to act in a manner of opposite to one's true feelings. Kana je cuma je cula. Atima fakinya belo itu so jurtu. Akuan belo itu gafas itu cula. Belo itu jurtu mal gota. Ati akuan imbili ni tiba kan jerami fedi nasi sit dagamu falla fedi sit dagamu sa nasu ye chul falla wanta kiso ke sit dagamu sa nasu ye chul reaction formation ye chul talking about the opposite of your true feeling ye chula wan true feeling sit dagamu sa nira mal godu ye chula falla fedi sit wanta sit dagamu sa nasu fakenya be person who acts conversation conservation but focus on violence in their behavior. Kanai cuma itu lah. Conservation ni bayi orang ini jalatan orang ini bayi insan ini dah act conservation, but focus on violence in their behavior. Akan akan aja ni nama uji mari cuni jalatan. Geru, isah wan tiada fokus goda mali dah. Fokus si wan insan ini rati bayi orang bayi kerasan ibu nuraf kerati wali jubatan san ibu nuraf curap. Amala violence isana perlu fokus goda ni cula. Ini itu anu sublimation jah. Sublimation defense mechanism that involve expressing sexual or aggressive behavior through indirect social acceptable outlets. Amma bakinya kan asal pematu, wan amala benda amala gerti awasa kisah tipu datang mangkam ni amala gerti safu awasa acap sutoko. Karena awas ni sunit tipu datu dan tuh. Hasil itu amma bakinya ati sexual feelingi kag tuh kan. Jadi why you want to go to bar sulap, especially barat tu tak kita biar ni mula tak. Fedi ati awasa, fedi kisah kejuru, fedi ati barat tu falla kiti tip abdu. Ibsa culaf, jalan lah fajar mta, cula jalan lah jatte. Fedi kisah just use your
accepted behavior, the accepted socially accepted outlet is unfortunate. Just as we know, the love is acceptable outlet in social, but when we talk about sexual or aggressive behaviors against another person, that is unacceptable. Yechun one fulatamang kamnitoko, fulatamang kapsisuk abdechu dati makunga, from the very beginning it is unacceptable. Amma fakkeenyaaf sublimation if rationalization kun akkasin jala walitti hin fakkaanne. Rationalization jechuun dadhabina keetiif waan hawaasa keessa fudhatamu tokko kennu jechuudha. For your inappropriate behavior kee tokko. Dadhabina keetiif hawaasa keessatti waan fudhatama qabu jettee tokko yaaddu tokko waan san kennudha. Garuu immoo sublimation jechuun immoo amala badaa jechuun amala hawaasni hin fudhanne tokko. Amala hawaasa keessatti safuu hawaasaa cabsu tokko karaa gaariidhaan karaa hawaasni sun itti fudhachuu danda'uun maal godhuu jechuu ibsachuu jechuudha gabaabumattu. Akkasii waan daawwattaniif baay'ee galatooma. Yeroo gabaabaa keessatti gaafii isaan kanaan wal qabaadhee isiniif dhiyaadha. Hangasittuu nagaannaa tura. Warri chaanaala kana sabiskiraayib godhin sabiskiraayib godha. Yoo viidiyoon kun isinitti tole wantootaan isinitti dhiyeessu kun yoo isinitti tole laayikii godhuu hin dagatina. Akkasumallee sheer gootanii hiriyoota keessan biraan akka geessaniin isiniin jaa. Nagaan turaan hawwii kiyya.